akkam jirtu daawwattoota keenya har'a immoo mata duree haaraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo darbe irratti qabiyyeewwan qubee afaan Oromoo keessa jiran waliin ilaallee turre. Isaanis qubee dubbifamaa, qubee dubbachiiftuu, qubee dachaa, seera uudhaa fi akkasuma seera barreeffamaa waliin ilaallee turre. Qubeen dubbifamaa fi qubeen dubbachiiftuun maaliif akka isaan nu gargaaran sagalee yookiin har'a mata duree haaraan isinii qabatee dhufe seerota sagalee, seera sagalee jechuudha. Seera sagalee keessatti dubbachiiftuu fi dubbifamaan maaliif akka isaan nu fayyadan waliin dhaa ilaalla. Seera sagalee gosoota amma kanatu jiraa jechaadha. Seerota sagalee fi qabiyyeen qubee afaan Oromoo keessa jiran walii wajjin deemu jechaadha. Inni jalqabaa seera sagalee gabaabaati jechuudha. Seera sagalee gabaabaa. Inni lammaffaan sagalee dheeraa. Sagalee dheeraa. Inni taa'anii sagalee laafaa, sagalee jabaa, sagalee irra butaa, udhaa fi birsagatti qoodaman seerota sagalee jedhamanii waamamu warra kun. Seera barreeffama tokko keessatti barreeffama tokko hiika guutuu akka inni nuu laatu gochuudhaaf wantoota nuyi beeku qabnu warroota kana beeku qabna dirqama jechuudha. Yeroo baay'ee kan nuti qubee dogoggoraan barreessinuuf sababa qubee gabaabaan maal akka ta'e, qubee dheeraan maal akka ta'e, qubee yookiin seerri sagalee laafaa maal akka ta'e, sagalee jabaan maal akka ta'e, sagalee irra butaan maal akka ta'e, udhaan maal akka ta'e, bilisagni maal akka ta'e, warroota kana seerota kana beeku wallaaluu keenyatu akka nuyi qubee dogoggoraan barreessinu nu godhaa jechuudha. Daawwattoota keenya sooshaal miidiyaa garaa garaa irratti maxxansaalee bakka itti maxxanfaman keessatti, beeksisoota maxxanfaman keessatti qubee dogoggoraa yeroo nuyi arginee qalamii diimaa irra kaa'amee jiru arginu ni jira. Yeroo baay'ee garuu qubee afaan Oromoo kana sirreessinee barreessuun iddoo tokko lama duwwaatti miti. Iddoo baay'eetti nu mudataa jechaadha. Okay, argaa sagalee gabaabaan maal of keessaa qaba? Sagalee gabaabaani yookiin sagalee gabaabaa jechuun maal jechuudha? Sagalee gabaabaa jechuun dubbachiiftuun tokko qofa yeroo ta'u sagalee gabaabaati jechaadha. Dubbachiiftuun yeroo tokko qofa ta'u. Jecha tokko keessatti yookiin hima tokko keessa jecha tokko keessatti dubbachiiftuu tokko duwwaa fayyadamnaa jechuudha. Dubbachiiftuu shanan jiran sana keessaa dubbachiiftuu tokko qofa fayyadamna. Fakkeenyaaf ganama jecha jedhu keessatti qubeen dubbachiiftuu qubee A'tu jiraa jechuudha. Qubee tokko duwwaa fayyadamnee jechaadha. Dubbachiiftuun walitti aanee dhufee hin jiru jechuudha. Kanaaf jechi kun sagalee gabaabaa jennee waamna. Fakkeenyaaf lammaffaa lafa jennee yoo barreessinu jalqaba qubee dubbifamaa fayyadamna. Ittaansinee qubee dubbachiiftuu fayyadamna. Ittaansinee qubee dubbifamaa fayyadamna. Ittaansinee qubee dubbachiiftuu tokko kan fayyadamne jechuudha. Qubee dubbachiiftuu gosa tokkicha jecha tokko keessatti kan fayyadamnu jechuudha. Inni lammaffaan fakkeenyi sadaffaan bona jennee yoo barreessinu kun as keessatti dubbachiiftuu tokko qofa keessatti dubbachiiftuu lama keessatti arginaa jechuudha. As keessatti immoo bona ofii aan qubee dubbachiiftuuti. Walitti aananii dhufanii hin jiranii jechuudha. Okay, inni lammaffaan sagalee dheeraati. Sagalee dheeraa jechuun dubbachiiftuun wal fakkaatu lama yeroo walitti aanu jecha. Sagalee dheeraati. Fakkeenyaaf dubbachiiftuun wal fakkaatu lama yeroo walitti aanu. Fakkeenya laafaa jennee yoo barreessinu dubbachiiftuun lamatu walitti aanee jiraa jechuudha. Askan dubbachiiftuu lamatu walitti aanee jiraa jechuudha. Kun sagalee laafaa jennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf dheeraa jennee yoo waamna lamaasii walitti aansinee lamaasii walitti aansinee yeroo dubbisnu dheeraa jennee dubbisnu kun sagalee dheeraati. Inni taa'u gaadii jennee yoo barreessine dubbachiiftuun lamaasii asii walitti taa'u. Kanaaf jechi kun sagaleen kun sagalee dheeraati jechuudha. Baatii jennee yoo barreessinu qubee dubbachiiftuun lama kun akkanatti walitti taa'anii yeroo dhufan sagalee dheeraa jedhama. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo taa'utti sagaleen laafaa maal akka ta'e, sagaleen jabaa maal akka ta'e warroota seera sagalee keessatti hafan waliin baran agasitti viidiyoo kana follow, like, share, copy link gochuu dhala raanfatina. Nagaan turama.